gurguddo akka oromiyaatti qophaa'an irrattis argamuudhaan waa'ee godina tokko, waa'ee aanaa tokko, waa'ee magaalaa tokko beeksisuutiin baay'ee beekama. Waggaa shanaffaa seera kan baratu barataa Lataa Qanayii gara waltajjiitti nafeera. Haamleedhaan gara kanatti naa simadhaani. Maal akkam bareeda joo aadaan warra boore baguma guyyaarraa ijaa wal agarre. Fuulliif uffannaan keessan dachee kana ibsaa. Nyaanni yoo dhibeyyuu simannaaf jaalalli keessan qofti nama quubsa. Aadaan warra Gujii, aadaan saba Oromoo akka dansaa ta'e kunoo faranjiin warra dhufee ragaa ba'e. Waanta arra addaatutu bulee gurraacha'a. Cabbiin ganama arganuu guyyaa bishaan ta'a. Saatiin saatii tokkotti, waqtiin waqtii tokkotti tarkaanfiin qaari'ee, guyyaan galgalaa'ee, galgallis waari'ee, hawwiin qaqqabamne kan qilleensaan qixxee, aduun lixxee baatee, isheen baatees lixxee, allaattiin daggalaa raammoo liqimsitee, fattee firaachi waccee fardis imimsitee, inni kaan galma ga'ee, kaan galma saanqatee, inni kaan duroomee, inni kaan rakkatee, inni kufe kuf, inni dhaabate dhaabate, inni kufes kufe, akkuma bara darbee barri deebee dhufe, akkuma bara darbee birraan deebee dhufe. Nus adeemsa dheeraa dheengaddaa jalqabne, miidhagina birraa qilleensa qulqulluu urgaa xurii hin qabne, warra Gujii booree wajjin urgeeffanna jenne, Adaamaadhaa kaanee Moojoodhaan dabarree, qooqaa maqiif baatuu bulbulaarraan tarree, Arsii nageellee bishaashamanneen gorree, magaalaaf baadiyyaa bacaa qaxxaamurree, foddaan karaa laalaa deemne aga dandeenyu, dachee miidhagduu kana gaafa booree geenyu. Waaqni ardaa, waaqni abbaa, kamee bokkoo, waaqni Gujii gurraachaati nuuf dhagay. Dhageettu nu owwaad, kagadii gaditti nu wanqaad, olii olitti nu wanqaad, kadalla lamaanii achumatti nu wanqaad. Bariin nagayaa, barri nagayaa, biyyikteenna nagayaa, kafuudhu nagayaa, kaheerumtu nagayaa, saanamni nagayaa, baagalti nagayaa, kontooma daarimuun nagayaa, kabarsiisu kabaratu nagayaa. Ijoollee keenya isin illee naadaa keenya guddifna jettanii guguddadhaa. Arrabni hamaan qorti daalattiin isin irraa goot. Nagee! Jedhan warri Gujii warra dachee isaanii irratti sirni gadaa margee, dur oduun dhagaa galata rabbiyaata warra dhufeen argee, argeen dhugeeffadhe isan dur tilmaamu tilmaama koo alaalaa, warri shakkii qabdan karaan asfaaltii dhafeetan kottaa alaalaa. Gujiin argaa ijaatti maal akka fakkaattu, keessa ishee bakkee ishee isa eebbaan guutuu, biyya aduun ifaa qilleensis qabbanaa. Bonaaf gannan qabu waqtiin hunduu akkanaa. Gujii magartuu dachee Oromoo, biyya jilaaf muudaa, Gujii biyya seenaa, Gujii biyya aadaa, biyya wal dhageettu, biyya wal kabajju, biyya hundee gadaa. Inna addunyaan odeessu sirni bultoo nagaa kan dimookiraasii Ameerikaas miti, Awurooppaas miti, jalqabni isaa asii. Yoo feetan fudhadhaa, yoo barbaaddan dhiisaa. Malee kun dhugaadha. Dimookiraasii addunyaaf asii jalqabni isaa. Gujiin safuu sodaata, seeraaf heera caalaa, duudhaadhaan of qabee eenyummaa isaan bulaa. Dachee Gujii keessa immoo abbaan gadaa sadii harka isaa keessa jira aangoo waaqaa gadii. Warra aaga namaatti uraagaa fi hokkuu, Gujii biyya siiqee, Gujii biyya bokkuu. Dirree mi'ee bokkoo bakka wal dhageettii bakka seera tumaa. Dirree mi'ee bokkoo bakka wal dhageettii bakka seera tumaa. Gujiin hin uumamne waaqatu lafa kaa'e yoo jedhan dhuguma. Afaan gogaa dubbannu ragaa qabna eessaa? Dhugaa hin alamne baay'eetu jira Gujii keessaa. Bineensa daggalaa horii kotte duudaa, Gujii biyya warqee, Gujii biyya albuudaa. Ciincaa ciincessuu malee galata waaqatti, Gujiin maal faa dhabde, Gujiin maal waakkatti. Kennaa uumaa rabbii kan abbaa kan haadhaa, Gujii warqee ta'uu isa addunyaan beekuuf shaakkisoon ragaadha. Bitaaf mirgaadhaanis ta'u gamanaa fi gamni waa'ee warqee Gujii haa dubbatu namni.
Nikeli, koperi, aga, gatik, ali, wanti gujin in kam nejira, yojira temal. Guji biya garbu fetan biya buna, biya dache ya bu fetan kam bosona, shakala aramiti adasa tiduru, guji muka gadisa kotodan imuru, garasa raka babosona jalala, kano silakani awala namaduera yumukada abegala. Aromina fago yada samugama gujin hakabeka inyatu wanama koti keti jecha falmin busegaba wan ofisan kamneti ofin godu abba karshi yola farge yu bakka karshi argetti gobde da bederba isin warri ada guddaf dudan jiratani senaf ugaduri debisuf katani baguma oromo lamiko tatani abboti haadoli obbolan warri mana jirtanis ta'e kan as jirtan amma isinin jaalladha jaalala romumma yaada bay e kaatte buqifatte gumbi nageenna dubatti nuttin guurin dubbi dursa nagaaga faddu ittan siwan ibi jettani komida nan cirina wayya titinnan gurgudda lammin kolman ayya unduma keessan warka fuude yoyya koblan bore martu kajar saka jarti oltani bultani jiru mal fakkati sa ananni qaddam bakkef mana keessa ollafi gandille wajage nyidansa arra bore jirra bore biya garbu biya dilbindini chago tararra darbu unduma tube ka duristae amma bore biya nani bore biya damma kankanisa waben gaguratti gutu kannadi ndamatite akkanani addatu namni natti meture akkami andamma bore kanundarra wayyu maledu garabbi aninya nemmayyu jede shakken ture ano duguma jedan kargeer amma kuno ganna keessa ture ganna dokke qabu mucuca amaatin arkaaf miila cabu galana dowamani arga firadabu ganna dokke ganna rooba ganna qorra kallafe goggokse qaamashun tursurra isin warras jirtan undumti keessani aga boqa birra naga dangisen birra jechun abdida kangamma chuf ifa wanya tanaturu wantifun fatanu folinda mafsifa birra jechun jalala jalala fmichoma qalla yonya ta dise yuba chof tabanchoma ebama ngudotin gutani wanduda darga getif eru madarga gesa fuda wararefu warra hara aturu warra refu wal fuduf jalala wal gadu warri wali kanu gandirra jorani jar summa barbadu ya bobaliko imuma barana sana fin dufe imuma waritu isheen illa biddana qabane situ garu malango da garan korran citu rakkadde rakkadde jirenya shedu ka te ana wa qabeka oli gadi fiddi inte sun dabattu yesu dage yesu rawattu jire nyisa me kafe da taw walittinu debisa me kafe da taw walittinu debisa je walike birran ebe birran amma sabdi iti ubatan ojetof jijiru basisa barata daldala ojeta kanire bari it matif biyaf barada barsani akatti qabachuf guddina milka lam kaba mawanti baqa
hotela shamba kola ta yubitu biya facha kaste e kati pada e gudate dur kita yun ka male is ali muton to kotati kutata gala niyo amacorro kati an kwacalu jitun gatin qabu duru oro da kawal calu njiru umna wal nafu istu kada bamnu kara wa an qaban abara wa an qaban ol kaw wa tur maleji afifu bona bona wa michani ta fi gadi gure ol kana moku lata ne bala rafufu nan sabu wanjoru kan darbe kan jirurra kan dufutu cala kusanna baradda kusata pala ir injeda bagatti singae